Jirra jirtu ilmaan Oromoo kan guutuu addunyaarra jirtan. Dur abbaa manaa fi haadha manaattu jira. Sanii achi beelli akka badaa dhufe. Barri beela. Beelli dhufee horii qabanii beelli kun bonni kun horii kana harkaa fixe. Horii kana harkaa fixee jennaan foon ima nyaatanii ima nyaatanii ima nyaatanii horii muchul godhanii fixaniit gogaa horii kana durema irratti fannifatan. Waan barri deemuun hin beeknu jedhanii. Durema irra fannifatanii ima fannifatanii sanirra beelli akka badaa horii harkaa fixe. Fixee jennaan amma deebi'anii gogama kana gogama loonii ka dura dura irratti fannisan kana isuma kana jiisanii nyaachuu jammaran affeelanii. Nyaachuu jammaranii sanirra isuma odoo nyaatan amma inni illee harkaa gara dhumuu deeme. Guyyaa takka yoo nyaatan gaafa torbaanii booda nyaatan. Obsanii danda'anii ta'aniituma. Amma abbaan manaa dadhabee dhufee beef jedhee daaraa keessa gad taa'e wannoo lafa gadi naqee. Lafa gad naqee inni teennan maal jettiin abbaa ebalu hooma kana argaa isaan danda'u. Qanii hunda asitti awwaara keessa gadi keessifteetiniin asitti ija kiyya dura afoon oofini ofirraa murii saree darbi jetteen. In caqacayti gaafu ofirraa murii saree darbi. Amaarree muri jette lakki nama nooki barri kun jijjiirameetini wanni kun nu fayyada hooma takka barri fedhe jijjiiramullee amma achi waan kana argaa isaan danda'u jetteen. Amma maarree ka'ee gurra gogaa kanarraa muree guyyaa bishaan keessa oolchee halkan akkuma baratame isiin muri jetteen itti kaatee jennaan amma ka'ee gurra wannoo kana shaq irraa godhee fuudhee ah jedhee saree jala darbee sareen fudhattee lixxe gurra sarattiin gurra fudhattee lixxe sanirra amma maaltu jira ree akka durii san daaraa keessa taa'uu dideet sanirra daaraa keessa taa'uu dide inni ofirraa murre ka gurra muree waan ta'eef gurra gogaan mure sanirra Achi booda inni girgiraa naa hari jedhaan bakka ciisu hin ka'u. Girgiraa naa hari jedhaan bakkuma ciisutti girgiraa hartii fi girgirama san ho'ifataa ibidda bira hin deemu. Isiin kalas gogaallee dhume. As deebitee amma olumaa gadi deemtee tiniin kalas firii hada firii kana mujaa maal maal kanneen guurtee galteen ima nyaatanii ima nyaatanii akkasumatti oduma nyaatan barri tareef barri jijjiirame. Barri jijjiiramee horiillee waa goggodhatanii waan nyaatanillee akka gaarii argatanii amma kalas duraan garagara rafanii amma walitti sissiqanii qoqorranne jedhanii walitti sissiqanii wal bira ciisan. Ciifnaan maal jettiini bada abbaa ebaluu ka gaaf kaan muri siin jedhe sun gumcammaalleen taatun hafne jetteen. Gumcammaalleen taatun hafne jetteeni sanirra maaltu jiraree dhiifama garuu safus tuquu danda'a. Gumcammaalleen taatun hafne jetteen. Jetteeni jennaan gumcaa maaltu hafe hundematti irraa fuudhe jedhee. Amma maaltu jiraree mee waa himan ergifamu wannummaan kun hin ergifamu hin bitamu jetteen. Mee nama gaafadha jedhee ka'ee namticha ollaa isaa tokkotti dhaqee bargaaf duraa akkanatti ofirraa muri naan jette. Ofirraa murre ani gurra horii mureetiniin saree jala darbe amma mee nuu ergifadhu naan jetti akkami jedheen. Lakki ergifadhuu miti dunyaan dunyaa caaluu qabeenna kana qabeenna kana muri namni siin jedhe homaa siin hambifanne odoo murtellee hagasi atuu jiraachuu hin dandeettu. Amma ergifni hin jiruuti kiraan hin argama halkan takka birri haganaan jedhiini horii irraa fuudhi halkan wajji buli ganama immoo an sitti lallabaa naa fiddaa jedheen akka naa fidduu goota jedhee ka'eetini nama maarree horii fuudhee namticha bira kaa'eet sanirra kalas galgala dhufee galgalatti irra bulee taphataa bulaniini akka gaarii wajjumaan bashannansiise taphataa bulanii kan jirre kana argatte sanirra amma borumtaa ganama inni gama baheetiniin gama abbaa ebaluu abbaa ebaluu waan san gannaa fidi waan san as fidi maas eega itti hajama hajaajabaa itti qabaa dafii naa fidi jedheen gadi baatee maal jettiini diqqoo meesii diqqoo meesii mee diqqoo meesii jetteen namtichaan jettii bar inni gamaa lallabee waan san naas kenni jedhiin jennaan mee diqqoo meesii mee diqqoo meesii jetteen sanirra kalas maaltu jira ree amma diqqoo maaltu jira kalas sa'aatiin isaa dhume jennaan amma ka'eetiniin fideef amma namticha bira deeme bira deeme amma maal goota amma ka bittaa hin jira jedhi horii irraa fuudhi ha jedheen amma maaltu jira ree mala malaniit ka bittaa hin jira jedheen horii haga barbaachisu tokko baay'ee tokko irraa fuudheet sanirra ka'ee deemeet gaafa horii hin jiraami gaafni horii jiidhan ka wannoon lafeen keessaa ba'u kana gaafa horii irraa muree lafee keessaa baaseet hantuuta qabee gaafa san keessa kaa'eet sanii achi hantuuta achi keessa kaa'ee hantuuta san baala irra naqee fannisee deeme hin hiikini wanni kun hiite jennaan si harkaa badaa nu harkaa lixa gatii xiqqaan hin binne hin hiikin hiikamee inni badee jennaan. Sin dhiisu lubbuu tee sin dhiisu dunyaa tiyya itti gadi naqee jedheen. Jennaan amma maaltu jira ree amma isiin kalas hayyee jetteen inni ka'ee deeme ba'ee deeme ugur deeme. Inni deeme jennaan isiin jarjartee mee ijumallee hin taatu ilaala jettee gadi fuute yoo gadi fuutee isiin baala irraa ol fuute hantuunni hundatti uttaalee hundatti lixe sanirra maal jettiini Kuntur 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 hoodhu qinxirii hoodhu qinxirii jetteen. Kuntur kuntur hoodhu qinxirii jetteen. Jettee jennaan hantuunni kunturii fi qinxirii isaa maalitti beeka hunda ofii reebe itti lallabde itti lallabde homaa hin dide amma galgala abbaan ebalu hin gala lubbuu tiyya na qala lubbuu tiyya baafachuu na barbaachisa. Dunyaa kana itti gadi naqee durallee irraa mursiise Lammatallee kiraa fuusise, sadaffaallee amma bichisiise, sanuu gate, amma nan dhiisu na ajjeesa hoo jette. Ol kaateetiniin sokkaa hillim jette, isiin lixxee jennaan inni qabeenya dura irraa fuudheen ta biraa fuudhe jechuudha. Dubartii biraa fuudhe haala saniin ta dura irraa muri jetteenillee akkasitti karaa ofii qabatte lammaffaa niitii biraa fuudhee inni wannoo ofiillee hin murre waan akkasii sanii jedhama. Kanaaf waa jarjaruun faayidaa hin qabu jechuudha. Jechuun wantichi yechokkolee jib qandii naksaal jetti amaarri. Waraabessi jarjaru gaafa qabata jarjaruun faayidaa hin qabu jedhama. Isin jaaladhaa isin kabajaa yoo safuu ka tuqu taate dhiifama narraa ta'a. Ittiin seeqadhaa ittiin gammadaa. Like naa godhaa subscribe naa godhaa waan bashannansiisaa adda addaa qabadhee dhufaa.